Wannummaan maqaa Bilaaliin dhaabbatte hundi yeroo gabaabduu keessatti liqiin irraa kafalamtee teessan taatu malee hin taane. Ani hawaasa akkana diin jaalatu Kombolcharraa qabe. Hawaasa yoo ati du'aa'ee goote aaminiin isaa xiqqoo malee mana kana buqqistee deemuu fedhe. Hawaasa yoo ati takbiir jette, Allahu akbariin isaa waan si keessa jiru hunda si keessaa fuutee deemtu takkaa arkeen beeku, alhamdulillahi rabbil. Silaa namni jireenyaan kan madaalamu ta'a. Uffataan kan madaalamu, manaan kan madaalamu, qabeenyaan kan madaalamu silaa taate. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Khandaq beelarraa dhagaa lama garaa isaatitti hin hidhatu sallallahu alaihi wasallam. Inni beelarraa dhagaa lama garaa isaatitti hidhate ashraful khalq, irra caalaa ilma namaa, imaamul anbiyaa, imaama ambiyootaati, irra nama akkaan Rabbi sodaatuuti, irra nama akkaan nama Rabbi gabbaruuti, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa isaatiif if biratti isa yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. رمضان رمضان شهر الرحمة شهر الغفران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama sodaachisan xiqqeesha. Sodaachisa. Jabba koo. Ifa fuula keessan na sodaachise. Maasha Allah. Si gammachiisa. Takkaa fuula akkanatti ifu hin argine. Maasha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ammallee irra deebi'ee, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Duraan dursee galatoomaa, ulamaan masjiida kanaa, imaamni masjiida kanaa, du'aanni masjiida kanaa, hayyoonni masjiida kanaatii fi akkasumatti jamaa masjiida kanaa hundi keessanuu afeerraa akkana na godhu keessaniif galatoomaa. Rabbiin jazaa keessan jannataa isiniif haa kafalu. Akka asii waliin nu qabetti guyyaa baruu arshii rahmaan jalatti Rabbi waliin nu haa qabu. Rabbiif galanni haa gahu. Masjiida Imaamu Ahmad, masjiida Araattanyaa, bara 2001 akka faranjiidhaatitti barataa Raas Mokkonniniin ture. Umriin tiyya yeroo san waggaa 12 moo 13 turte jechuudha. Gaafa qabsoon masjiida kanarratti gaggeeffamaa turte san, warreen gaafa san jiru ni jirtaniimi, maasha Allah. Gaafa qabsoon masjiida kanaatirratti gaggeeffamaa turte sani niin deema jeetiin ummaan tiyya, Rabbi rahmata haa godhuu fi, aboo ijoolleedhaatii gattaa'ii jettee na qabde. Shuhadaa'oota gaafa san lubbuun isaanii asit dabarteef Rabbiin danda'aadha rahmata haa godhuuf inshaAllah. Masjiidni bareedaan nuti arra Rabbiin kunooti fedhee anillee asiin nagahee isin dura na teessisee keessa teenyee akkanatti walit qabamnee aqiidaa sahiiha, aqiidaa bareedduu keessatti wal barsiisaa jirru kuni waan laaftutti as gahee miti dur. Arra san birallee kutee iddoo bareedduu keessa teenyee xirree, maasha Allah, iddoon tun iddoo masjiidaati, masjiidaa qabaa jee wayta Dooktar Filaan dubbatu alhamdulillah hin jeedu. Masjiidni kun akka itti as ga'e waan hin beekuufi jechuudha insha Allah. Tanaaf Rabbiif galata galcha. Osoon gama gorsa kiyyaa achiin dabarree booda irraanfachuu waan hin maluuf dhaamsa reefuun tana obboleessi kiyya Khaxaab natti himee jira. Mu'assasaata qabdan hunda jabeeffadhaa turu. Insha Allah asumarraa dhaabbadheetiin oofaahuu gorsa kiyya. Obboleessi kiyya kareefu as dhaabbate san wayita da'awaa godhu madrasaa Bilaal jee miti. Insha Allah madrasaan kun bitamee jira, uumaa abshir. Wannummaan maqaa Bilaaliin dhaabbatte hundi yeroo gabaabduu keessatti liqiin irraa kafalamtee teessan taatu malee hin taane dur. Ani biyya Ameerikaa masjiida Bilaal Oromoo Da'awaa Center jedhu namni dhageenyi jiraa miti? Achi hin dhufe dur. Achi keessattiin khutbaa godhaa, achi keessattiin salaachisaa. Seenaa masjiida saniitirraa gabaabsee waytaan isinii himu, obboleeyyan kiyya yeroo san warreen waan kana jalqaban kanneen akka Abbaa Fadiifaa, Haaji Shaamee jechuu yoo dhageessan tokko isaan faa gaafa jalqaban niira lama harkaan qaban. Fundraisingii xiqqoo takka goonee, anilleen yeroo san biyya san dhufee waggaa 4 taa'eetiin jira. Koottu fundraisingii godhii jaanii na yaman. $150,000 harkanne ture. Yeroo duraatitti $150,000 san walitti qabanneeti akkam taanaa jenne, eessa dheeynaa jenne. Manaan jiru, wanti takka illee nun jirtu. Hawaasni kun amaneetuma nukkanne $150,000. Wallahi, fundraisingii san goone ji'a 2 keessatti masjiida guddaa Bilaal Oromoo Daawaa Center jedhu, fooqiin isaa jalaa gubbaa bal'inni masjida sanii hangana ni gaha, hanguma masjida kanaa ni gaha. Rabbiin nuuf kanne duba. Masjiidni san magaalaarra jira, $500,000 gurgurtiin isaa gaafas. Nu waan san ni binnaa jennee akkanatti bolola guddaa qabu nu arkeeti abbichi manaa fuudhee $400,000tti dee 900,000 malee isiniin gurguruu je. Abuu, akkam taana? Wallaahi ni binnaa jenne waan kana. Itti seenne, 150,000 sanirratti liqii obboleen qaqqabaatoo tokko tokkorraa fuuneeti itti seenne. Masjida san hanga tokko keenyee fuune. Biyya san gizee waa fuutu waan akka ribaatii jira du. Dirqama biyya san keessatti wata godhuu hin dandeessu, bakki irraa deetu hin jiru du. Wallaahi, amata 2 keessatti masjida san 900,000 san achi kannineefiti masjida san keenya godhannee, masjida san haareetti jaarree, amma kunooti madrasaa jaarutti achi tarkaanfatee jiraachuu masjidni san. Kanaaf wanni maqaa Bilaaliin deemtu tuni inshaa Allah ni jaaramtii, wa takka illee hin shakkinaa izni Rabbiitiin. Ganaa kaaree 2000 ammareef odeessan sani miti, kasanii oliitu bituudhaaf teessanii jechuudha. Isin biyya tana keessa teessanii cinqii adda addaa qabaachuu wajjin, isin biyya tana keessa teessanii waa meeqa baadhachuun keessan, nuti Ameerikaa jiru makiinaa babbareedduu oofaa, uffata babbareedaa uffachaa, mana babbareedaa keessa galaa, nyaata feenu filachaa nyaachaa, isin nuu gad jirtanii nuti isinii ol jirraa jechuu miti dur. Inumaatu isiniitu nu caalaa, obboleen kiyya. Mee akkamittii naan jee? Akkitti isin nu caaltan, isin diin qabdan. Isin diin qabdan, salaata jama'aa qabdan, majliisa teessanii ilmii itti barattan qabdan, ilmaan isin dhaltan inshaa Allah ilmoon tuni amantii keessaa ni baatii, ilmoon tuni karaa hin taane deemtii jettanii takkaa yaaddanii ni beeytanii? Takkaa yaaddanii ni beeytanii? Hin beeytan. Mucaa keetiin ka'ii salaatii hin jettuun, ifumaaf deema mucaan. Sababni environmentiin, haalli qilleensaa isin keessatti argamtan, haala qilleensa ulamaa'iin jajjabduun gurguddoon wareegama meeqa itti kafaltee, lubbuu isaanii itti dhabdee, gariin itti tumamtee, gariin itti ajjeeffamtee, gariin itti biyyaa baateeti haala amma isin keessa jirtan kana jaarteeti kuttee jechuudha. Ilaa ilmaa ilmootti islaamummaa teessaniif hin yaaddanii. Nuti ammoo warreen achi jiru, dhiiroo, nuti akka taanuttuu taane biyya san dheeyneeti ilmaan keenyallee haaya islaamummaa irratti dhallee guddisne, ilmaa ilmoon teenya hoo akkam taatii waan jedhu keessatti argamnaa jechuudha. Annamaatu na qunname, akaakoon kiyya amata 40 dura biyya tana dhufe, inni dur islaama ture, garuu ani amma yeroodhaaf islaamaa miti nama naan jenna qunname biyya san keessatti. Wallaahi lazim. Turtii waggaa 11 fi cinaa booda murtii takka irraan gahe an. Biyya nuti keessa jiraachaa jirru san keessatti namni salaata shananuma jabeessee salaata. Dhiisi jamaa wajji salaatu waan biraati. Dhiisi salaata subii masjiida geessachuun waan biraati. Dhiisi masjida keessa taa'eetiin qur'aana qara'aan waan biraati. Dhiisi arraan tana darsii takkaatu jiraa ja'anii dhaquun waan biraati. Namni salaatuma isaa shanan akkuma arkettu jabeessee salaate islaama jabaadha biyya san keessatti. Wanni isin nu caaltanii ja'uufi bakka amantii teessan keessatti hin sodaanne keessa jirtanii, alhamdulillahi jedha. Egaa wanni nuti addunyaarraa qabnu maali? Diini bara. Akkasiimi uffata bareedaa biraa deemna, mana bareedaa biraa deemna, jaartii biraa deemna, qabeenya akkaawuntii keessaa qabnu biraa deemna. Ammoo gaafa fuula Rabbii dheyne deemnu maal fudhannee deemna? Diin keenya qabannee deemnaa jechuudha. Kanaafiin isiniitiitu nu caalaa isiniin je'e. Ni'maa bareedduu keessa jirtan. Yoo feete majliisa kanarraa baatee majliisa kaan deemta. Yoo feete sii kaatee kaan deemta. Yeroo yerootti muhaadaraatu jira. Yeroo yerootti ulamaa babbareedduu nuti isaan arkuudhaaf hawwinu, nuti isaan arkuudhaaf dharraan, sa'aa barbaaddanitti, iddoo barbaaddanitti jala teessanii gorsa isaanii mi'aawaa san dhaggeeffachaa jirtan duba. Tanaafuu ani hawaasa akkana diin jaalatu Kombolcharraa qabee, hawaasa yoo ati du'aa'ee goote aaminiin isaa xiqqoo malee mana kana buqqistee deemuu feetu. Hawaasa yoo ati takbiir jette Allahu Akbariin isaa waan si keessa jiru hunda si keessaa fuutee deemtu takkaa arkeen beeku. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Inshaa Allah warreen Ameerikaa jiru saniis akka ummata akka Allahu Akbar itti jaame. Kana laal kun, maasha Allah. Takka Allahu Akbariin akkanaa hin jirtu. Wallee nyaata biyya saniitu nama ukkaamsamoo, bishaan biyya sanii nama danqaramoo, doolaara biyya sanii kanaatitu wallee diin kanarraa nama duroomsamoo hin beektu. Yoo du'aayii gootees namni gidaamatti hirkatee laaftuma takka aamiin, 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 aamiin. That's it. Hanga suma dura. Hawaasni asii, maashaa Allah, du'aayii gootu aamiin jaala. Abdii takkaan horadhe. Duraanillee osoon abdii qabu, wallaahi laziim, namni isin keessa taa'ee aamiin jee hin hongaa'u, insha Allah. Abdii namatti hortan, Rabbiin namaa godhaa waan jedhu sanii nama keessatti hortanii jechuudha. Tanaaf silaa namni jireenyaan kan madaalamu taate, uffataan kan madaalamu, manaan kan madaalamu, qabeenyaan kan madaalamu silaa taate, Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa lola Khandaq beelarraa dhagaa lama garaa isaatitti hin hidhatu sallallahu alaihi wasallam. Inni beelarraa dhagaa lama garaa isaatitti hidhate ashraful khalq, irra caalaa ilma namaati. Imaamul anbiyaa, imaama anbiyootaati. Irra nama akkaan Rabbi sodaatuuti. Irra nama akkaan nama Rabbi gabbaruuti. Nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa isaatiif if biratti isa yaame. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Silaa namni nyaataa dhugaatiidhaan kan madaalamu taate, Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam ji'a 2 mana isaa keessatti ibiddi hin qabanne. Ji'a 2 guutuu takkaa aarri balbalee hin beeku. Nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam ji'a 2 guutuu waan nyaatu dhabee bishaanii fi timira nyaachaa ture jechuudha. Kuni maal si garsiisa? Ilmi namaa wanni Rabbi biratti sadarkaa ittiin qabu, ilmi namaa wanni Rabbi biratti darajaa ittiin qabu, ilmi namaa wanni inni Rabbiin biratti bakka guddoo ittiin qabu diin amma isin harkaa qabdan kana, obboleen kiyya kan Islaamaa. Waa bilaashuma lafaa kee akkana jechaan jiru. Yeroo ammaan tana saana nama keessa ta'aa jiru keessatti, biyya Ameerikaa keessatti akka mootummaatitti heeraa fi seera keessa galchanii dirqama nama godhanii, akkaataa dhiirti dhiiratti ida'amuu qabdu akka barnootaa godhanii jiran ta'u. Kuni ni'maa ati keessa jirtu si yaadachiisee akka Rabbiif galata galchitu sin godhu. Dubbiin isinii galtee qoy? Qocolloo galtee? Ee, dhiiraa fi dhiiratti ida'amuu ni beektaami? Qawmii Lut jechuudha. Ta Rabbiin ummata dachii isaaniin garagalchee ija isaanii beeysee dhagaa itti roobse badii isaan hojjetanirraa kan ka'e. Haala saniitiitu akka mootummaa biyyoolessaatitti irratti waliigalamee, paarlaamaa keessatti harkitti baafatamee, baratamuu qabaa ja'amee mana barnootaa keessatti akka saabjektii takkaatitti baratamaa jira. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Duba obboleeyyan garii Rabbiin qalbii isaanii keessa imaana kaaye. Garii Rabbiin Islaamummaa tana isaanitti mi'eesse. Garii Rabbiin amriin diinaa tun akka isaan yaachistu isaan taasise, ilmaan isaa qabatee Hamassitti kuteefi. Wallaahi. Ilmaan isaa qabatee ka Suudaan geessee fi ilmaan isaa fidee ka Adaamaa tana galchee Quraana hifzii barsiisaa jiru hedduudha jechuudha. Rabbi isaaniifillee haa dirmatu. Kanaaf duuba gartee obboleeyyan keenya, ummata keenya, lammii teenya warreen biyya keessan keessa jiraachaa jiranillee Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Hogguun akkana ja'u kana, obboleeyyan keessan, ilmaan keessan, firri keessan warreen biyya alaa jiru sani hujii bareedaa hojjechuutti hin jiranii jechuu kiyyaa miti. Kaniin dubbachaa jiru generaliin dubbachaa jira. Alhamdulillah, bara 1998 akka lakkoofsa faranjiititti Sheekh Alii Kaakumaa jechuun namni dhageenii jira. Sheekh Jamaal beetaniimi. Sheekh Alii Kaakumaa jechuun nama ilaa ammaan tanaa umriin jirani. Ma umrii isaanii toora amata 90 kana gahee jira. Darasaa haadhoo Sheekh Abdallaa Tuqooti. Rabbi rahmata haa godhuu fida. Hafteen Sheekh Abdallaa Tuqoo yoo haftee tan amma jirtu yoo jiraatte, Sheekh Alii Kaakumaati. Akkaan beekutti umrii tiyya xiqqoo tanaa wajjin yoon dongore karrara na kaaya. Sheekha saniitiitu Kaakumaarraa Naayiroobii dhufee achitti ilmii barsiisee, bara 2004 achii biyya Ameerikaa kote isheen. Waggaa 6n kana keessatti darasaa sheekha san irratti barachaa turteetu biyya Ameerikaa san dhaqee haala ummanni keenya kan achi keessa itti jiraachaa jiru jijjiire. Masjid Toofiq bitamuun achi booda. Masjid Bilaal bitamuun achi booda. Masjid Toohid bitamuun achi booda. Ummanni gaafa san biyya san dhaqe umriin isaanii amma meeqa? 22, 23 akkas gahee jiraa jechuudha. Dhaloonni gaafa san dhaqe masjiida jaare. Dhaloonni gaafa san dhaqe garuu ilmaan horee jira. Ka ilmaan sadii qabu, afur qabu, shan qabu. Ilmaan kanaatiitu ammaan tana ka Rabbi isaa laaffise malee taa'ee mana barnootaa san keessatti waaniin ammasitti himaa jiru kana barachaa jira. Haalli ilmaan keenyaa biyya san keessatti hedduu nama sodaachisaa jira. Hedduu hedduu. As keessatti ammoo ati ilma kee kana itti yaaddu wanni nin je'uuf kana duba ni'maa bareedduu keessa jirtanii, ni'maa qabdan tana jabeeffadhaa. Obboleeyyan keessa warreen achi jirullee du'aa'ii godhaa fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Diin islaamii irratti istiqaamaa nu haa kannu, diin islaamii irratti sabaata nu haa kannu, fahmii diin islaam Rabbi nu haa kannu, sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra hordofu Rabbi nu haa taasisu, rakkataa keenya hunda Rabbi nu haa furu. Asumarra dhaabbadhee warreen biyya alaa jiru san osoon isaan hin galatoonfanne mallee bira kutuun barbaadu. Akkanuma ta'uu wajjiin lammiin lammiif gaafa jaan, hawaasaan rakkate gaafa jaan, hawaasaa beelaawe gaafa ja'an, hawaasaa dheeboote gaafa ja'an, waan dandahaniin isin cinaa dhaabbachaa jiran akkasumaami. Eeyin tun xiqqaatti akkam isin? Maali, khaxaab uummatatti himaan jirtanii isin? Quba qabanii? Nyaatarra dhufeette. Aboo, isin lammii isaaniitiif dirmachuu ragaa ni baatan moo hin baatan? Akkas jaa gaa'ee galata walii dagachuu hin qabnu gaa. Haqas walii haa keenyu gaa, akkasiimi? Ee hay. Waan dandahaniin uummata keenya beelaawee ja'anii waan qaban hunda akka masjiidaatitti, akka afoochaatitti, akka gandaatitti, akka communitytitti, akka nama wal beekuutitti waan qabaniin dirmachaa jiranii jechuudha. Asirra dhaabbadheetiin ani waan takka dubbachuu barbaada. Wanni dubbachuu barbaadu maali? Lammii teenya ta amma akkanatti beelaawaa jirtu, rakkachaa jirtu, rakkoon adda addaa itti bu'aa jirtu kana namni halkanii guyyaa dhaabbatee isaan tajaajilaa jiru isin sheekotii tiyya sheettaa jiru. Bakka kana wanni namni dagate, sheekota keenya warri halkanii guyyaa dhaabbatee bakka isaan jiranitti nyaata isaaniif geessaa, bakka isaan jiranitti uffata geessaa isaan cinaa dhaabbachaa jiru duuba gartee. Galata guddaa qabdanii jechuudha. Islaamummaan maal akka taate nama barsiisaa jirtan. Islaamummaan rahmata walii godhuu, Islaamummaan garaa walii raafuu, Islaamummaan rakkataa fiitiif dirmachuudha nama barsiisaa jirtanii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jazaa keessan jantaan isin haa kafalu. Kanaaf obboleeyyan keenya warreen biyya alaa jiran, warreen duba lammii isaaniitiif dirmachaa jiranillee. Galatoomaa, ulfaadhaa jechuunii barbaanna. Inshaallah ani ammaaf waan hin qabu hanganuma. Sa'aanis geessee jirti inshaallah, hedduu dheerachuun gaarii miti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala danda'aadha kheyri waliin nu haa deebisu. Yoon haqa qunname Rabbi irraahi. Doongoros nafsiyaatiif sheexaan irraahi. Yoo sagantaan biraa jiraatte itti fufuu dandeessan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا اصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية قصدنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الفردوس الأعلى هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم لا تضع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. رمضان، رمضان، شهر الرحمة، شهر الغفران.